Keessanii anis nagaa kooti, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isinis akka nagaa taatan Waaqayyo bira abdiin qaba. Har'a immoo viidiyoo ajaa'ibaa kana walitti deebineeti jirra. Wayyoo wayyoo wayyoo, viidiyoo ajaa'ibaati, dhugaa dubbachuudhaaf baay'een kolfe. Kamiila miskiina, dhugaa rabbi. Abdataan piraankii boombii dhoosu dhoosu irratti hojjeta hedduu kana. Baay'ee shawadamti jechuudha. Piraankii akka ta'e illee hin barri ishiini. Dhumarra garuu akka ishiin itti naate, piraankii ta'uu gaafa bartu baay'ee naate jechuudha. Miskiina, iqaa daddarbattee fitte. Wayyoo piraankii bara kana, hojii piraankii, hojii keessa nyaadha yaa, hojii kee nyaadhu yaa. Piraankii nama miti, piraankiin kun maal gocha dhufee laata? Wayyoo wayyoo, jaalala kana, jaalalli kunis waan nama hin goone hin qabu, garuu madaasaa kan beekutu beeka, garuu kan jaallatee argitu namaaf hubata jaalalli waan ishiin nama gootu. Otuma hin jaallatin nama inaafsistee, bakka waan hin jirre keessa nama galchite, dhugaa rabbi, argaa ishii malee. Annaa Kamiilanis waan hedduu isa jaallattuufidha kan akkasitti hinaaftee loltee, kunoo balaa buustee, iqaa daddarbattee, waan isaan qopheessan hundumaa bittinneessitee jirti. Waanuma isa jaallattuuf malee nama hin jaallanne tokko dhugaa dubbachuudhaaf dhimma isaa yoo godhatu, eenyumaa yoo ta'e, nama jaallatan irratti garuu baay'ee nama aarsa wanta akkanaa gaafa uumamu. Ishiinis kan aarteef kanumaafi malee waan biraatiif miti isiniin jedha. Mee maal hubattan viidiyoo kanarraa? Wayyoo Amina, wayyoo Kamila, Aminaan jedhamu. Kamila almasii dhumatte dhugaa, viidiyoo sirratti piraankii sirratti hojjetamu kun kanuma ajaa'ibaati. Manguddoo kana eessaa argatanii garuu dhugumaayyuu? Isiin kun maali jettiin isaanillee. Kamilaan baay'ee aarteetidha kan ishiin jirtu, baay'ee nama mararti, miskiina Kamila, wayini. Ilmatti taphatan, dhugaa rabbi, wayyoo wayyoo wayyoo. Sayidillee dhugaadhuma fakkeessee kunoo siyaasa, ayyinillee akkanuma dhugaa fakkeessanii sirriitti ta'anii dhugaa rabbi. Aminaati soddaatii waan akkana ebeedha. Isiin turumaanuu isin ana isin ibsaati. Isiin tuni wal jaalatti hin jaalatti turte. Ta Muktaar turte, amma taabdatallee ta'uu yaaddet. Bakka mucaa teessan deebiti. Waan irraa hubattanii fi waan irraa barattan koomentii jalatti naaf barreessaa. Viidiyoo kana hamma dhumaatti daawwachuu hin dagatinaa isiniin jedha. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabajaa, gochuu hin dagatinaa. Nagaan naaf turaa, viidiyoo kana daawwadha hamma dhumaatitti. Waan irraa hubattan immoo koomentii jalatti naaf barreessaa. Nagaan naaf turaa, turtii gaarii naaf qabaadha. Jaartiin qabu naan jettee Itoophiyaa na fiddeemoo? Akka ummaa isin dhiifama nurraa taate. Isiin dhiifama nurraa ta'e, isiin ni jaalatti isa. Haadha tiyya mee. Amina, barku waan si dura ture kun amma. Amina, kalas dhugaa sitti. La dhaabadhaa, dhugaa himaa fi kalas Amina. Amina, dhugaa. Koo isin nurraa hin baatu, dhugaa Amina himna. Amina, caqasi. Amina. Amina irra ture. Amma tuni jaartii abda taate duraan itti kennan. Duraan ni kaa'edhaniif. Isii dhiisuu hin danda'u abadan. Xiqqoo fuudhe haadha tiyya. Ammallee si galee akka abbaan isii abdataaf sababa mucayyoo tanaatiin waa hunda kenneefi jira. Kalas laa, dhiisa, dhiisa, irraa baasa, dhiisa, irraa baasa, laa, kalas irraa baasa, haa laaltu, illaaltaa irraa tamam. San hogguu walitti kaayan booda irraa sii baasnaadha. Ardii kenneef jedhe Amina, ardii qabeenya kenneef abbaan mucayyoo. Ha? Abbaan mucayyoo qabeenya kenneef, isaaf ardii hunda kenneef. Akkas kanaafuu amma dhageetta, attas gabbaayiti. Amina, tasgabbaay. Amina, fuula ana irraa sii baasisan. Dhage Amina, fuula anatu irraa sii baasisa. Qoy, gadi hin baatu. Gadi hin baasini, qoy. Qoy, qoy. Amina, caqasi. Na caqasi. Fuula irraa si haa banu nuti. Eegas ati dubbiin tante taasisuu taatu funa. Fuulan ilaaltaa hin callista achi booda. Tole. Intalti tiyya shariyaan guddattee fuulli irraan banamu. Kalas abdata, fuula irraa mul'isi Amina. Amina, dirqi gabbaasna, fuula irraa bani. Irraa bani sin jedhe. Kalas irraa bani, haa laaltu. Haa laaltu, irraa bani. Irraa bani kalas. Laa, irraa bani. Intalli mucaan obboleessa kiyyaan tana nama tumtu tana jaarti jee qaba. Kalas fuula irraa baasi. Kuna fuula sirraa banameera. Irraa bani. Akkuma agartan, hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Hinaafa Allah, hinaafa. Mustafaan akka gaariitti. Mustafaan mabruk. Amma akkuma dhugaatti afa usa amma ammaan tan usa kana biraankii goone, ammaan tana karaa dhugaatti as garagalla waan nu dhufneef dhugaa sanii tamaam. Waan biraatti jiran qofa naan jee. Amma waan dhugaati. Walitti sirraa laagan godhattu waan La, ammaan tana kalas finnee jira, haflallee kalas filaree fuuldura jira, kalas waan ittiin. Okay, hordoftoota, daawwattoota keenya, Amina akkuma argitan hinaaffaan isii ajjeese hagana hunda abdataa jaalatti nyaatarra deddeemtee utaaltee kun waan abdataa jaalatuuf kun hundu maraattee jirti. Kanaafuu abdataa of eeggadhu. Jaartii lammataa fuudhennaan Aminaan laale si nyaatti. Kanaafuu viidiyoo waan isin dheerateef waan itti uumamu immoo waan itti aanu immoo itti aanu eeggadha, viidiyoon dheerattee waan jirtuuf dhaabee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Ittuma maramaa seera.